baradhaa warra hin beeknerree barsiisa. Okkee mee fakkeenya godhadhaa uummata musliimaa kan uummanni Muhammad akkas jettaniin arrabsitanii miti isin waan gubattaniif kan arrabsitan jechuudha. Isaanumarraa iyyuu fakkeenya fudhadhaa. Jala deemtanii waan hin taane barreessuu miti fakkeenya isaan irraa fudhadhaa ta'u gadi taatoo amantaa keessan ijoollee walitti qabaa barsiisa. Gaafii gaafatamtanirraa isa kanatti dhugaadha jedhaa gaafadhaa. Wanna jiru kana nama kaaddanisiin jechuudha. Waan ifa jiru kun maaliif akkana jennee yoo isin gaafanne bakki kun akkana jechuudha. Muka jiidhaa gogaa gootanii muka gogaa nama ummata jiidhaa godhuudha isin waan ta'eef dhugaa rabbi isin haa qajeelchu isin jedha. Nu immoo rabbi nu haa gargaaru warri barachaa jirru barumsa keenyatti ifuuf na abdii qabna. Gaafa rabbiin immoo karaa sirriin kana jedhee ofii isaati ofitti nu yaame nutu waan goonu hin beekna waan ta'eef obbolaa koo barachaa jirta jabaadhaa dubbisaa warroota isin arrabsaniif yoomiyyuu haamilee keessan gadi hin cabsinu. Namni waan barbaade namaan jechuu danda'a garuu wanti daandii rabbii caalu hin jiru waan ta'eef namaaf bakka hin laatinaadha. Wanti isiniin jedhu kanuma uummanni kiristaanaa immoo baradhaa dhugaa as deemtanii nurratti zammaraan oolinaa nuti mazmurii yoo barbaanne mana keessatti banannee zammaruu dandeenya bar kaaseeta tokko bitannee banannee zammaruu dandeenya nuti as deemtanii harka cabacabdanii naxalaa goggattanii akka nu zammartanii miti kan barbaannu barumsa gahaa ta'e tokko akka nu barsiistanidha. Yoo barsiisuu hin dandeenye immoo yoo xinnaate nama hin arrabsinaa. Rabbiin isin haa qajeelchu isiniin jedha. Ergaan har'aaf qabu kanuma. Ustaazota keenya immoo nuuf jiraadhaa. Dhugaan marree waggaa akkuma jiraadhaa. Oromoo maal jedhee mammaakee osuma mortuun hortii jedha waan ta'eef dhugaa nuuf jiraadhaa. Isin jaalanna isin kabajna waan isin xinnaaf guddaa hiyyeessaaf dureessa osoo hin jedhin ilma namaa tokko namummaa isaatiin kabaju waan ta'eef nullee sanumaaf isin jaalanna isin kabajna. Rabbiin umurii dheeraa isiniif haa kennu. Amiin. Bakka wanti isiniin jedhu kanuma nuuf jiraadhaa. Nagaan nu bulaa bor walitti dachaa warri gubatan immoo deema firiijii keessaa bishaan fudhadhaa dhugaa bishaan qabbanaawaa. Nagaan nu bulaa kan gaarii.